Tarakot. Abshir. Guys, flowery subject. Flower. Garma mutol. Elemo ko mangisti awi kashti. Gutera nuber. Gamme push godi, come on bro, wake up. Garma mutol. Tun. Dan zagi shwat. Ani adabbii maakii hin danda'u kanaaf. Mataadhaan nu dhaabuu jammarteetti maakiin immoo. Gamme silkii kan Dhugaa viidiyoo maalirra argeeyyu Oromoo United. Guys, dabiliidha. Achi rafuutti isin godhani gudii keessani sa'a daqiiqaa 40 wayii hundi ilaalaa ture ankalee sana argine. YouTube irraamu. YouTube irratti argine. Kolfaan du'e. Elemo ko mangisti. Welcome. Thank you bro. Guys, dabiliidha. Maakii ammallee qabamteerti. Qabamteerti dhaabatte. Bilbila. Copy link kanaaf godha please guys. Copy link. Maakii maal gochaa jirti kun? Neetworkii maakii qabamuu irratti harki hindii shibaanii jira. Bilbila haasaa arti bar'aa maakii. Ilaalaa jirti. Shibaanii kun immoo gaddaa ta'u. Deebite qoy. Deebitee barri roorroo of qopheessi yeroorroo. Deebitee barri roorroo of qopheessi yeroorroo. Anaaf si Wayyaanee noraa deemnaan goobanaan bahee leenca. Yoomittummoo jaalala quufnee jibba feete. Mucuucaattee maqtee karaarraa dugda laatte. Ormanatti taate. Hammam beekuu ani si miine atis beektaa. Maltuu taanaan gama na teessee gama laalta. Nama hin beekne taata. push guys push. Jaalalli keenya. Garamiinuu fide hammeenya. Ma'oona gooti mana keenya. Jidi baay'ee. Damakkaanii sitti hadhaayi. Maakii. Deebuu copy link qabaan. Adabbi irraa deebuu jira kiyyaafuu. Maakii kana maal goonaa guys? Garmaa mutole mo'annee jirra. Goonaadha goomoonirra. Aha. Ifraako, the pleasure is mine, my brother. Maakii. Rahama. Bakka niitoorkiin kun jeeqeenii maakii. Kana anu bo istasis. Warri copy link godhatan galatooma. Mittummoo jaalala quufnee jibba feete. Mucuucaattee maqtee karaarraa dugda laatte. Ormanatti taate. Wayya jaalu. Ani si miine ati beeka. Copy link. Aduun jaalala. Maakii maalidha muudiin kee kun? Qoy maakii. Maamuudii nu qabatta. Ijoolleen kun tiiktookii itti nu qabataa jirta moo maal jechuudha? No, wallahi miti sirkiidha dhiifama. Maakaas taree. Dirqama waan ta'eef. Okay. Wallahi lazim dhiifama naa godha maaliif annoo ni beektaa namni akkanatti yaaduun jaalladha kaabaa kibbaanu wal qixxeessuun barbaada sii galee miti maaliif sanumaaf dhiifama naaf godha. Tap copy link warra naa godhatan. Abbaatiif akkaawunti kiinaa deebi'ee galatooma. Raachuu. Maaliif dalaa jira? Gamme ani intiniidha xaraxareera. Waan baay'ee.
gamme. Intaani Kiristaanaa. Intaani Kiristaanaan badhaarra deebi'aa kaasaa namichi. Intaani gammeeko. Intaani itti kaleessaa silkii. Intaani ne gammeeko. Dubbiitu badde. Iftuu jira nagaa akkamitti? Maal jireenya maalii jira? Gamme maalan jira? Jireenya maalii? Ani laayivii irra taa'ee silkii. Maatii amantii kun sirriidha? Akkas gogoota ati eenyu? Shakkine akkas gogoota ati eenyu? Shakkine akkas gogoota ati eenyu? Shakkine raachuun hindi faana haasa'ee anis intiniidha jechuudha girrigirii ta'uu isaati. Tribe mia. Kai maki, kai kataati mataadhaan dhaabbadhu deemti. Kai maki, kai. Maalidha? Hin qaxxaamtu? Deem mataan dhaabbadhu jeeba. Akkami intala dubaraa akka mataan dhaabde kun sabudha. Kai, nami maali? Ani intiniidhaan mataadhaan yeroon dhaabbadhu ani natti tolaa? Ati wallaahi mataan hin dhaabbanne boo cinaata kan mudhiidhaan ciiseetii miila kee ol qabdi. Aki akkas godhi. Aki mudhiidhaan ciisiitii cimee ol qabi. Wallaahi osoo geema kanaa miti. Addunyaa kana laal maali siin jaa? Laal maali miidhamsiin jaa? Bishaan ofitti. Wallaahi osoo addunyaa kun cinaa fuutamtee siifi kan nanaan jette mataa kiyyaan dhaabbadde akkam safuu hundoo hin hojjetu kun safuudha bara. Aki bishaan ofirratti dhangalaasi. Deemi aki. Haraami. Aki maakiin qaxxaamtu. Naaf sirreessite. Akka duretti booyi. Emoojii boo godhiti akka duretti booyi. Adureen hin bochu bara. Gamme fatan godhaadha. Gaafiin boosi. Booyi. Akkami adureen. Meow. Meow. Lama. Meow. Sadii. Meow. Maali kolfaa taphattu? Shan. Maali kofri jira jechuun. Meow. Meow. Torba. Yanda qabir. Yoonni seenanatti ma. Torba. Qarra abbaa. Meow. Saddeet. Meow. Sagal. Meow. Kudhan. Amma maal akkansi qaxxa'u? Amma immoo emoojii yoonii maal godhute? Ashi. Amma yoon simoo'ee emoojii yoonii maal godhute? Garmaamu tole. Itti cabsi asrii ko nasrii ko foonaadha. Taayi kaa nasri maali? Haraam. Garmaamu tola malee nasrii sirrii. Nasrii ta'e hin barbaachisu. Oromoo gammee kee jabeeffadhu. Gammee jala seenteetii barka nu qotaqqataa jirtu mee gammee jalaas beeksi laata anaaf. Hin ba'u gammee obbolee hangafaati. Edda waan isii godhee beekti qaxaqqataa. Hangafa jalatti boqotu. Gammeen bakka itti boqotaa qotu. Nan soobee gammee. An hangafaa miti maakiitu hangafa malee. Itaate taaptaan godha isin abdii muratina. Mirga shamarranii dhiibuu kabajuu qaba jedheeti. Muratina abdii muratina. Deemi. Effektii yoonii maal nyaa fayyadamu? Maakii dhageesseetta? Barsiisaa barumsaa jireenya hawaasaa. Maalitti yoo aboo rabbi akkamitti yoonii maal nyaa godhadda? Guyyaa tokko dhageeffadhu. Awwanna sabni kiyya jibbu hin godhadhu. Kana dura laal akkatti yoonii maal nyaa godhadhe na waraabanii na poosti godhan. Maaliif godhatta Oromoon na lolti akkamitti godhatta? Akkamitti fuulli kee akkamitti godhatta? Maaliif uummanni kun sirratti taphataa jiru? Akkas naan jaaniitiin waan namni sabni kiyya naan jiru hin dhagaa. Maaki girigirrii dhiisii qashti. Anis yeroo mataadhaan dhaabbadhu sabni kun jaalatu mataadhaan deemee dhaabbadheera kaleessa. Deemi. Maal inni silkii siyaasofsiisu dhufee si mootii? Dhageeffadhu amma laalaati laal bu'aa mataan dhaabbachuutti si. Kunoo dawwalee ammas ilaala.
Maaki mutiirra jirtu. Sagaleen keen jiru. Ara isa faana haasa'aarti malee. Isa faana haasa'aarti. Asraddaa. No hojii haasaa jirti. Ara miti isa faana haasa'aarti. No Naasir hin barbaachisu. Galata guddaa qabda. Thank you so much. Dhiisi. Maaki. No mutiirra jirtu. Nu faana miti haadhoo koo girgirii keessatti jijjanarreerti. Naagalee ayyeesh. Dhiisi. Okay Naasir olaa. Qallaalii baay'atee maal goona silas. Maadamii maa kophaa kolfitanaan jiru. Yeroo achuu. Hojii dharabaakii manaddiree hojjetti ishiin sa'aatii kanatti silkii. Manaddiriidha. Dammoo hojii akkasitti kokolfu. I think raachuu si qannaasisuu natti fakkaate beekta. Ani maal na dhibe ani shifaaniin koo jirti. Yoo dubbiin badees. Yoo dubbiin badees. Hello, doctor. Ai, sagaleen hin dhagahamti. Amma dhagahamee. Hello, doctor. Jedhiifama asli waliin haasawaa jira. Abbaa Miti. kiyya galee akkam jirta jamaalitti sana. Asliidha. Wallahi wabillahi asli. Asliin amma asliitti akkasii kolfisiise. Asliin akkan gisee hunda akkuma na kokolchiseetti hin jiru. Gammachuudha bareedni gammachuu. Asliin nama qalladee miti nama kirkireen kolfisiisu hin beekna nuti. Asliin amma si qalla akkasitti kan kolfisiise asliin. Hin beeknoo maanan shawwaddu maaki girgirii dhiisii baay'isee. Namni sababa laala sababa dhageeffadhu haasawa asliin keessa nama gaggabeen beeka kooflaan. Sigalee innaa koomedii kooflaan ka gaggabeen beeka. Anu gaggabeen kee guyyaa takka rabbumaan na qabe. Hayyee amma okay mooyamni adabbii. Yooni maadaa godhadhu. Tokkoffaadhaan kun lammaffaa. Lammaffaa ka'ii sirba sirba. Weellisii sirbiiti. Maalitti bani hayyee wallee. Kan keetiin bani silkii keetiin. Hin qabu silkii tokko chaarjii dhufee dhumee jira. Baniif George baniif. Eenyu ban? Kan malkaamuu tabajjee bani. Hin wallisu sadaffaa. Hai maali ana qofti adabamaa. Ni miskiina homaan qabu dhiisi. Hayyee sadaffaa koi sadaffaa. Sadaffaa moo kan Alamaayyoo Galaagaa sirbi. Maali lameenu sirban ta'u jijjiir. Adabbii dhageeffadhu hadaraa seeraa hadaraa mangistiin hin jiru aslan. Hadaraa alaabaa. Adabbii sirrii. Ishi eenyu isheen daangaa Oromoo lixxu irra jettee morma ishee kutuu. Isa nama gaatee Banii. isa nama Mana wallisaa ban. maqaan foonaa dhaqo banis. Kuno Eenyu ishee. Wayi taa'aa Daangaa gaa'e Oromoo irra jettee morma ishee kutuu. namni daangaa Oromoo lixee hin jiru maakii Maqaa. Eebbisaa ammaaf addunyaa. hin jiru. Maali kan itti banne duba kana afaan haastan. Maan taragaaggaatu Ana kophaa fayyanta badhaayi. taragaaggai maakii. Namatti lixee miti bar sirba isaan jedhe. Namatu daangaa Oromiyaa lixee miti bar sirba isaa sirbi takka. Maa kaata maa girgirii kaata. Maalis inta ba gaayin. Baniif George. Kabra. Hin wallisu. Cirraashii mooraalii kiyyana keessa caccabsu barbaada. Ara annasaasiin kee bar maakii. Daangaan Oromoo wanta cabee fakkaata bar. Sirbuuf kan kaateen fakkaatu bar. Maan taragaaggaatu. Akkaatuma xiyyaatu giseen deemus giseen dhaabbadhus nama wallola deemuu fakkaadha. Maal gootaree? Okay. Yeroo karaa deemtus maakii. Sirban Oromoo Yeroo mana keessa deemtu maakii. Ay dubbiin si keessaan dhumtu garuu maal nyaata guyyaa. Love, thank you. Maakii yeroo karaarra deemtu lafa dhidhii Galatoomaa taatee urdu. kaddara guyyaa meeqan si argi dhiisii mudee akkana nanas faraaree lafa dhidhii qo'aadha lafti yeroo deemtu karaa. Kopheen uffadhe laal. Maaliin qo'a